الرحيم. Aayya jammartiin maqaa Allahaatiin. Aayyo asharraa duuba rabbirraa jaalatu jeeyya. اللهم صل على محمد وعلى ارجمان اللهاتي قال جدوبا. مات وعليه صيام. Namni du'e duuba haala isarratti soomanni jiruuniin isarraani soomana gattee gaafirri isaa isarraa soomanuu qabaa, barii fira isaaturraa soomanuu qabaa jee. Duuba soomanni irra jiru kuni soomana gartee waajibaa haramadaanaa, soomana akkasumatti kanaziriidha, akkasumatti soomana kaffaaraadha. Sadeen kana malee kasunnaatii mitiyyan. Kanaafuu immoo hadiisa biraatu jira, dirqamummaan hin soomanu, inshaa'a ta'e ture, waan yoo fedhe irraa soomana yoo fedhe jedhe. Isuma san gaarii, waamuma san gartee garii qabateeti dirqamummaan hin soomanuu jenna jedhan. Warra wayyeeffatee jiran si'a. هذه الجملة خبرية سنجي لفظية إنشائية، معنى عججة كم سام عنهم كن يولال تمو إسين خبرني سومنا يچون خبر أمير فليسم عنه كوان جيتي خبر معنى أمري قوته لأن معناها الأمر فليسم يچون ذلك، وسر التعبير يتم بها، فهي تأكيد في المأمور به حتى كأنه أمر واقع جد. والمراد بالولي ولي نسيخني القريب والوارث آية أولي القرابة به، أولى القرابة به خر أسان. Akkuma dhaalmayaa san gartee dhaalmaa keessatti namni akka wal asaanuu wal dhaala waan ta'eef. Alhadiisu gartee daliilu alaa anna man maata wa alayhi soomun waajibun fa innahu soomanni waajibaa karra jiru fa innahu yushra'u liwaliyyihi an yaqdiya sooma anhu li'annahu ihsaanun ilayhi wa birru wasilatun. Eega du'ellee daafirummaa maxxanfatuun ni jirti, tola ooltummaa jedhaniini. Walhadiisu mukhtasun biman kaana macduuran limaradin أو سفر أو حيض أو نفاس ثم زال عذره، irraa deeme yeroo horkate laal, duraan dhukkubee soomanni waajibaa harra jiru fayyee hogguu yeroo horkate, imaltuurra jira galee yeroo horkate, yeroo qadaa baasu heediin turte, xurii heediin irraa dhaabbattee yeroo horkatte, yeroo qadaa baasu turkatte, isiinis nifaasa isinillee yeroo horkatte hin kafalle, yeroo horkatte talisooma. Jarri kunni talisooma uzriin irraa deemee san booda idduu kanaan duute jechuudha. Watamakkana min alqadaa'i walam yaqdi, mijjeeffatee yeroo qadaa baasu harkatee mijjeeffatee haqadaan kafaleen hattaamaatatti jedha. فهذا هو الذي يتناوله الحديث، حديثني حقنا خنا ملي إطلاقا متي. إطلاقا namni soomana keessa dhukkubee awwala seensara dhukkubee odoon fayyii yoo du'e soomanni irra hin jiru bar. Soomani oduu dhukkubuu soomni seene. Ee, amma kun laal odoo dhukkuba ani dhukkuba, fakkeenyaaf soomana qadeessi dhibdee kanaan soomana irraa achi bahee fayye, yeroo horkate, yeroo qadaa baasu horkatee haqadaan baasin, dhalaan heeddii takkaan heeddii jecha soomana dhiiftee mire, heedirraa heediin dhaabbattee mire, ammas yeroo horkattee talisoomtee amata guutuu teesse idduma kanaan dingata kutte jechuudha. Haqadaan kafalin yaa hin baasin. Harraa soomantu nama akkanaa kana malee ha odoo soomanuu du'e humaa turran jiran isaa'u. Oduu soomanuu namni soomana afaan qabu du'e. Odoo jecha soomana keessa odoo dhukkubuu jechuudha. Odoo dhukkubuu, odoo dhukkubuu. Odoo dhukkubuuti duutitti dhufti. Du'aa itti dhufee bara soo yeroo harkan haa. Du'aa itti dhufe oduu namni soomana afaan qabu. Oduu soomana qabu duututti dhufe. Sumaatu irra jiru haa soomanni hafe silaa wayii irraa uga yereessan. Fakkeenyaaf 15 soomanee 15 fuulduraa irraa hunga eenye bar kutee akiraa kutee. Waan irraa hunga yoo irraa gaafatama sun. Hammoo soomana keessa dhukkube. Soomana guutuu dhukkubee idarra du'e fakkeenyaaf. Soomanni san ni katabamaa fi ubar. Maaliif akkuma inni soomana jee niyyatetti halkan soomana niyyatetti soomana kana guutuun hin soomana jee achumaan qabame. Kana qadaa irraa baasuu dhiisi, qadaa nurra hin jiru. Soomanni sunuu barraa'eef khalaas. Akkanaa kana gartee egaa akkatti adda baafnee ilaaluu qabna jee. Ammaa mammaa talaa kunoo qabla imkaanii siyaam. Odoo mijjeefatee yeroon harkatiin ka du'e kamaa law imtadda bihi gatel maradu, laal dhibdeen itti dheerattee, aw safar aw imtadda biha alhaydu. Aw nifaas haydii keessa duute, dhiiga doomsaa keessa duute, ilal mawt walam yajidu waqtan lil qadaa'i, yeroo qadaa baasun harkanne oha. Kana humaa fahaazaa laa shay'a alayhi walaa ala waliyyi je. Isarraa sumaan jira, waliyyi wanni irraa kafalu hin jirtu. Walaa yaxtasu zaalika bil waliyyi. Waliyyi qofatti hin khassasamu jaa akkam kabiir. Bal kullu man saama anhu qadaa dhaalika anhu watimma wa ajzaa jee kam li'annahu tabarru'un. Tabarru'a waan taateef. Tabarru'a waan taateef namnummaan tokko yaaboo jaalaloo kiyya tokko irraa hin soomanaa jee, namni si jaalatu tokko kafira kan hin ta'in haalaan si fedha. Kabiraatu irraa soomanuu danda'a jee. Tabarru'aa ta jedhamaa kun tola ooltummaadhaa bara. Tola ooltummaa jedhamaa faashbaha qadaa addeeni anhu akka nama deeni namarraa kafaluu, deeni namni firaallee inni kafalaa kuunis hoo. Numa kafala je. Wa ammaa dhikrul waliyyi fil hadiisi faqad kharaja gatee makhraj al-ghaalibi, ghaalibatti namni namarraa akka waan akkanaatti yaaddee namarraa dalagu nama firaate jechuudhaaf. Lianna al-ghaalibu wuqu'u dhalika gatee min waliyyi al-mayyiti wa qariibi laa min al-ba'iid. Wal qawlu bi annahu juzu gatee sawm waliyyi an al-mayyit wa qawlu ashab al-hadiis. Wa Abu Thawr gatee wa jamaa'a wal qawlu saani annahu laa siyaama an al-mayyit ya. Nama du'e irraa hin soomannu warra jira jebo. Qadaa irraa hin baafnu. Wa innamaa yux'amu anhu, irraa nyaachifamaa ya. على تفاصيل في كتب الفقه سنجة، وهذا قول أبي حنيفة ومالك وأحمد والشافعي في الجديد. أكنا الجمهور قد من أهل العلم قد على أن الأمر في الحديث محمول على الاستباب، سام عنه ولي فليصم خينون. أمرين تن أمر استباب، خبر معنى أمري جنة أمر وقو جنة مال جم أمر استحباب درقما متي. وذهب أهل الظاهر إلى أن الأمر الواجب جانسان أخذا بظاهره، والصواب مع الجمهور، صوابني استحباب يجو خنا دبين غارين جمهور وجه جرتي، لأنه لو قيل بالوجوب للزم أن يأسم الولي بعد بعدم القضاء يكم أدو واجب ينه. Namni firaasu yoo qadaa irraa baasuu baate ni gaafatamaa dalagaa saniif yoo waajibeetti. Yoo waajibeetti hin baanaa, waajiba hogguu dhiifte maali duba? Egaa amriin taqtadil wujuuba inni namni waajiba dhiise haa irraa gaafatama. Likoonihi taraka waajiba wa haadha laa yasi'u jedhu maali jennaan, liqoolii ta'ala walaa taziru waaziratun wizra ukhraadha. Lubbuun takka dilooytuun dilii nama biraatiif dilii nama biraan baattuu saniif hin gaafatamtuu waan ju'uuf jecha. اختلف القائلون بأن يصوم الميت في نوع ما يصام عنه وتلا خنيغته وان را صومنا صومنا واجبا انتما صومنا نذري ان خنا اوفنا. ودليل ذلك حديث عبد الله بن عباس، جاءت امرأة إلى رسول الله فقالت: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم نذر تتلا صوم نذري أفأصوم عنها؟ صوم نذر الرجل إرائن صومنا جنان، قال: أرأيت لو كان على أمك دين فقضيتيه يتم كان ذلك يؤدي يتم عنها يؤدى عنها جين؟ قالت: نعم. قال: فصومي عن أمك يلال. لو كان على أمك دين أكنت قاضية جي رسولي؟ قال: نعم. قربات قونيس فدين الله حق أن يقضى جي جماس. أكنا حديث سنة سيرة في النكم كن حديث سام عنه ولي إنشاء حيث رواية إنشاء سن نقره رواية إنشاء سن في دمه. وفي رواية عند البزار: فليصوم عنه وليه. شاء. قال في مجمع الزوائد. في مجمع الزوائد. مجمع الزوائد كتاب جامو خيسة نجي sanni isaa gaariidha jeje. وهي ضعيفة. Ammoo isin laaftu, sanni isaa gaarii eeguma jeboota isin laaftuudha jemmas. لأنها من طريق ابن ليلى. Karaa Ibnu Laheeyaatiin dhufte yaa. زاد البزار إن شاء. قال في التعليق: سندها حسن كل، بل هذه الزيادة ضعيفة منكرة. Sananni hadiisaa hundi sahiha, ammoo ziyaadaan tun laaftuudha, munkaraa si jibbamtuudha, ziyaadaan inshaadhaa tun. فإن مدارها على فإن مدارها naannoon isiidhaa sananni isii naannawee eenyurra dhufa je? Ibnu Laheeyaarra naannawee, karaa hundaan karaa damee hedduullee qabaatu naannawee eenyu gala? Ibnu Laheeyaa gala je sananni. Ibnu Laheeyaan gartee da'iifa, eega kitaabni isaa jalaa gubate eenyurraa deemte waan kun haa. اتفقت بها كما قال الحافظ. Kophaan bahee haa jennu malee, eega inni kitaabni jalaa gubate moo riwaan tun inni riwaa tana ka odeesse eega kitaabni jalaa gubate moo كما قال الحافظ. Odoo jalaan gubatini bakka kana adda baasuu gaariidha. كما قال Odoo kitaabni jalaan gubatin dura namsa afurii irraa qare. Abaadiloota. Abdallah Mubaarakii fi Abdallah ibnu Abdallah ibnu Yaziidii fi Abdallah ibnu Yaziid al-Muqrii ammaas hoo Abdallah ibnu Wahab sadi afurii fi digaa afurii yaa rabbi nu furi maal Abdallah moo Abdallah afuri Abaadilaa afuri yaa rabbi nu furi laal Abdallah Mubaarak taakka Abdallah Wahab lama Yazid sadi Ubaydillah Abdallah ibn Maslama jee Abdallah ibn Maslama afuri gaa kunu sadii miti boo afuri afuri boo fadhido afurii jaa jirraar meeshee googil seeniiti ni qabdaa mee harkaa abaadilaa jettee barreessee asumatti seente alabaadila talaamiizu ibnu lahee'a abaadila talaamiizu ibnu lahee'a abaadila jettee barreessite abaadila alabaadilata fi amaanillah abdallahi afuri haya gaafa sanii gaafa abdallah afran saniiti wala lama ziyaadaan tun gaa ziyaadaa kana jira beekma wanni laafteef ibnu lahee'a irraa dhufte jedhe ibnu lahee'a irraa dhufuun kun yoo abaadila irraa dhufte riwaan sayyaa beek eega kitaabni irraan duraa gubate booda yoo taate hoo laaftu jennaan adda baasee ma inni asitti adda baasee haa kophaan bee haa laaftu haa haya Turuqa ibn Lahiyaa tahuu malee hin baana tahuu malee kutubaan duratti moo kutubaan boodatti? Eh? Sila adda baasee gaarii jechuu barbaadeetii? Adeen adda isin irraa sitti hima. Haa itti hoatu waa dhiirtee jiraatti. Eh? Egaa boo? Abaadiloota. Yoo riwaayaan tun riwaayaa abaadilootaa taate buleessu. Abaadiloonni odoo ilma hee'aa jalaa ibnu lahee'aa jalaa ibnu lahee'aa jalaa odoo kitaabni hin gubatini darasoonni afran irraa garaan. Darasoota afran san irraa yoo taate amma ziyaadaan tun hadiifni fayya. Yoo eega kitaabni jalaa gubate taate hoo Abdallaa afran boodarra sun. Darasoonni Sheekharraa eega kitaabni jalaa gubate qara'e san hadiifni isaanii tartiiban qabu jedhe. Sheeyni tartiibaan malatti hadiisa oofee jedhe san booda. Kitaabni jalaa gubatee hifziin isaa harkaa laaqamte jedheera. Amma gaa ziyaadaa tana mee nama jabeeffate barbaada. Niin jabeeffadha hajuu mee ammas ba'a kunoo. Isiniin dhiira ammas ba'a mee tokko. Eega kitaabni jalaa gubate booda nama juulaal. Takka hoo ziyaadaan tun odoo kitaabni hin gubatin yoo jette amma da'iifa jechuun kun sirrii miti hoggus. Ibnu Layaan da'iifa jennee ixlaaqan laaffisuu odoo hin ta'in riwaayaan isaa ka darbamtu ta eega kitaabni isaa gubateeti. Ta kitaabni isaa gubatuun duraa hoo riwaayaan isaa fayya. Kan ammoo adda hin baafne ziyaadaa tana. Wa edda baasee makee kunis wa akkana tana kajaa jirru warra. Ee adda baasu gaa bakka kanatti. Ziyaadaa tanaan darba jechuudhaaf kabiira ni dhageessaa himmati. Ziyaadaa inshaa tana niin darba jechuudhaaf. Saamaan walii inshaa ta'etu tan. Niin darba jechuudhaaf. Abaadilaa booda moo riwaayaan tun ta abaadilaati. Gaafa ta abaadilaa taate waan fayyaadha. Yoo abaadilaa booda taate hoo riwaayaan hojjaan taatu jettaan akkan laalla. Waan adda baaseen qabu jechuudha. Itti laalta kaasan. كيف يحمل حديث عائشة على صوم النذر فقط وتمنع وتم دلالته على الواجب بأصل الشرع ما أن الواجب بأصل الشرع أكثر وتوقعا سنجبه Akkasitti irraa gale kun haaya. بصوم التطوع. Eh? Maal jette? Soomu nazri moo akkam jette? Soomanni amma kun itlaaqatti waliyyi irraa soomana kajuu kun soomana waajibaa jennaan. Soomanni waajibaa kun sadii. Laal laal. Soomanni waajibaa sadii. Soomanni waajibaa taa Ramadaana taa akka ji. Soomana naziriidha ammas. Lama ji. Soomana kaffaartaa. Soomana kaffaartaa jechuun bar haa akka hogguu fakkeenyaaf Ramadaana keessa guyyaa warra qunnamtii goote baatii 2 irra kaa'ame amma kaffaarta sun. Amma nama kakate fakkeenyaaf hogguu kakate guyyaa 3 soomanuun faan hin jiru. Kaffaartaa jennaan. Soomanni kaffaartaa jechuun akkanaa kana. Waan takkarra namni kakatee waan san malee jiru irra caaltuu ta'uu hogguu arge. Fal yukaffir ayyamiin hijaabar. Kaffaaraa yamiinaa kajan san. Hundaafuu ragaa ta'a jechuudha. Lafziin saama anhu waliyyuun kun jechuudha. Maa jette? Odoo soomana jiruu soomana kara dhiisee du'e. Akkasii miti. Jecha kana hogguu duraa lafa kaannee bira kunneer. Namni odoo soomana jiruu kan fayyin kanaa meeqaati gaafata? Soomana fakkeenyaaf achi oofee 15 soomanee 15 hafte keessa du'e fakkeenyaaf. Kana huma takka illee nurra hin jiran jennaan. Maaliif irraa fayyee yeroo qadaa baasuu hin harkan? Soomanni tokko irra hin jiru. Waajibni irra hin jiru waa takka illee. Soomana sanirraa waa takka hin gaafatamu. Namni firaati irraa soomanna jee wanni yaadda'u takka illee hin jirtu irraa soomanuu hin qabanii usan. Namni asitti dubbannu kun hagartee musaafirummaa deemee musaafirummaa keessa soomana qadeessee musaafirummaa irraa galee ramadaana irraa achi bahee yeroo qadaa baasu musaafirummaa keessa qadeessee yeroo hangas takka ka qadaa baasu hirkatee katalisoomee san booda dingatuma kutee barinni feetuma kinaan dho'etti dingata kute yeroo qadaa baasu waan harkatee talisoomeef waajibaa irra jira jennaan. Ta heedillee akkasumatti heedi irraa achi baatee yeroo qadaa baaftu hirkattee ka qadaan baasin talisoomtee san booda dingata kutte. Tunis yeroo harkatte dirqama irra jira firri irraa soomanaa jennaan. Akkasuma beek. Ta nifaasaallee akkasuma jennaan. Ka dhibdeellee akkasuma jennaan. Ka yeroo harkate yeroo san keessa qadaan baasin talisoome. Maa talisoomee kana dubbiin sani malee kaan irraa hin gaafatamu kan yeroo hun harkannee bar akkan laalle jechuudha. Fi amaanillah. Maal? Du'uu baateeti. Gaafii addaa kaasee kam innis. Yaa'oo taa'ee taa'ee gaafii addaa yaadatee kam. Taa'ee taa'eetuma gaafii ajaa'ibaa tana yaadatee kam inni. Yoo talisoomee kan du'in boo gurbaan keenya kun talisa. Hayya gurbaan kun waan amma soomana kana gadaa baasuu deemu miti ifirraa Abdullaa keenya harraa soomannu gurbaa keenya kanarraa jedhanii oduma inni jiru gurbaa talisa kana boorraa soomanna rabbi tana jecha qaburra irraa soomanna jedhanii gurbaa talisa kanumni deemaa banni jira irraa ni soomannaa jee akkasii mi gaafin kee hin ta'u nama jiru irraa kami soomanta akka fayyaa qabu. Akka fayyaa qabu maraataa yoo ta'e irraan soomantu maraata irra homaa himaa jira. Kana ka fayyaa qabu soomanii jetteetuma gorsuu qofa. Soomanii jetteetuma teessiftee aboo akkana akkana waajibaa sirra jira soomani. Haya uma jammas. Haya hanga yoomitti haya dhammas. Odoo haya ji'uu yoo du'e gaafa san irraa soomante jechuudha. Haya. Soomana gartee gaammaan tana sunnaadhaa ibsuu keessa kaayamaadha jeenii. Ammallee waan dhoorkaan godhame soomana sunnaa sanirraahi jechaadha jebo. هذا الباب عقده المؤلف لذكر الأحاديث الواردة في صوم التطوع والأحاديث الواردة فيما نهي عن صومه وذلك أنه ورد في السنة أن لبعض الأيام مزيد فضل يجب. Maziida fadli jira guyyaan gariin maziida fadli qaba. Fassa sharu gattee alaa siyaamihaa ka darajaa qabu san. Kamaa waradannaa gattee an siyaami ba'dil ayyaam. Garii guyyaa ammaas akkuma nahiin dhufetti li hukmin aziima kamaa sayati insha Allahu ta'ala sin jeeqam. Maal jette? Dhalaa? Dhalaa kaffaartaa baasu jirtu. Qoy kaffaartaa irratti jechuu keeti moo waajiba irratti jechuu kaffaartaa haa ta'u waayee waayee kaffaartaa qofa irratti heediin dhufti ree. Heediin barbaabaa kiyya isii ramadaana soomana jirtu illee attuma dhufti. Ta kaffaartaa qofa keessaa maa gaafatte jechuu barbaadetti. Kaffaartalleen akkasuma. Kaffaartaa wayii dhiisuu isaati. Dirqama maal isinis? Kaffaartaa keessatti heediin isiitti dhuftuus takka. Ramadaana waajibaa keessatti yoo itti dhuftes lama. Nazrii keessatti yoo itti dhuftes. Soomana san guutuun ni balleessiti mi'oonni? Ni balleessiteera. Yeroo heedirraa baate akkuma ramadaana qadaa baaftutti fa'iddatun min ayyaamin ukar jennan jechuudha. Akkasi dhiisuun taatu haa. Waan dirqama taateef. Haa sunu jiriga. Ahaa fakkeenyaaf wanta akka soomana faa keessa guyyaa qunnamtii yoo goote. Gaafiin kee kanatti rarraami. San heedii qofa maal gootaa gaafattaa waree ammas waluma qabii gaafadhuu haa. Fakkeenyaaf egaa heedii qofa odoo hin ta'in wanni soomana adda muru heedii qofaa miti beek. Musaafirummaa illee ni murteeddan. Dhibdeenis hoo namni dhukkubee soomana gartee kaffaartaa kabaatii lamaa san waa zihaaraan ta'e waa gartee gaammaan tana akkanumatti soomana keessa qunnamtii ramadaanaa godhuun ta'e soomana baatii lamaa san odoo oofuu dhukkubee adda muri. Dhukkubee adda muri. Takka hoo dhalaa taate hoo heediin itti dhuftee adda murte. Yoo dhiira taatee mal dhalaa taate hoo musaafirummaa bahuudhaan soomana san dadhabdee akkuma oguu waajibaa turan musaafiraa oguu dadhabe ni furaami. Akkasuma adda murte. Kun uzrii jaama uzrii adda muruudhaan rakkinni hin jirre bakkuma itti irraa wanni taate san irraa kaafti malee if duuban deebitu jedhan kun. Yoo beekaa mure qofa if duuba deebi'e. Bu'arraan tana haaraan fudhaa jedhanii baatii takka soomanee baatii lammaffaa haaraan fudha jee osoo beekaa tumu. Haaraan fudha jee guyyaa tokko dhiise taanaan awwala jalaatti deebi'a sun. Uzriin isaa sun hin qeebalamtu waan ta'eef. Ta heeddii uzriin ni qeebalamti. Ka dhukkubullee uzriin isaa ni qeebalamti. Ka musaafirummaa bahee furee soo uzriin isaa qeebalamtuudha jennaan. Si amanillee. Ta biraallee uzrii adda addaa yoo harkatte itti fiduu dandeessaa beeka. Uzrii tana malee ta biraallee jiraachuu dandeessiyeer. Eh? Qaduma baafti maal qaduma kun malee wanni biraa irra hin jiru nyaachisuun dirqamaa miti sun roomaa ijje malee. Soomanni tokko odoo qadaan irra jiruu dubartiin takka odoo qadaan irra jiruu ha qadaan baasin sababa heediitiif ka qadeessite ustee teessi bar talisoomtee teessi jedha. Usteetuma teessi. Takkaan ifaasaa wanni sun deeseefaa. Soomanni jala geessee soomana baatii dabreen narra jira ramadaana dabreen ramadaana kuteen narra jira. Akkamiin taa soomanni kun na dhufe jettee jala faa geessee dawwaltee namatti. Isiin ramadaana amma dhufe kana hamma dhufe kana soomana qabdi dura. Hamma dhufe kana soomanteeti qadaa san akkasumatti fa'iddatun achuma deema sun fa'iddatun min ayyaamin ukar. Haaya. عن ابي قتاده الانصاري رضي الله عنه Ayyi abbaa qataadarraa rabbirraa jaalatu jee. اللهم صل على محمد وعلى إرجمان الله الدين صوم يوم عرفه ni gaafatame soomana guyyaa carafarraa gaafatame jeeni jee duuba rasuulli السنه الماضيه والباقيه ni maarti gartee gaadilii amata kutteetii fi amata ganaa dhufu hunda namaa maarti amal lama jeeni صيام يوم عاشوراء gaafatame gartee soomana guyyaa caashuuraa gartee kurnaffaa gartee muharram sanirraahi jee duuba rasuulli السنه الماضيه ni maara gartee gaadilii amat dabreen namaa maaraa الى صوم يوم الاثنين gaafatame duuba gartee gaa rasuulli soomana guyyaa isniin irraa gaafatame yaa jee duuba rasuulli يوم ولدت فيه sun guyyaan keessa gartee gaa dhalatame jee yaa ammallee guyyaan keessa ergame darajaa guddaadha qabaa barii انزل علي فيه takkaahummallee guyyaa isa keessa narratti gartee gaa wahiin buufamte quraanni buufame barii muslimtu odeeyse jeeyyaa. Guyyaan sun guyyaa dhalootaati. Soomanaan kabajamaa jechuudha mawluda odoon ta'in. Awwa dubbii addaati gamu. Mawludan odoon ta'in horii qaltee foon nyaatu odoon ta'in numaa soomanteeti. Ee soomantee kabajaa jechuudha. Faallaa ganda keenyaa garteeti. هذا الحديث أخرجه مسلم في كتاب الصيام من طريق تيمة غيلان الرا سمع عبد الله بن تيمة عبد الزماني خنجامو أبي قتادة وساق الحديث إلى أن قال وسئل عن صوم يوم الاثنين قال ذاك يوم ولدت فيه ويوم بعثت فيه وأنزل علي فيه قال فقام تيمة فقال صوم ثلاثة من كل شهر نماس صوم ثلاثة نما صومني قيا سده باتر ورمضان إلى رمضان صوم الدهر نما تاجي وسئل عن صوم يوم عرفة قال يكفر سنة ماضية جاي والباقية خنقنا. وبهذا يتبين أن الحافظ ساق الحديث بتقديم وتأخير ترتيب عمل التوفيق. وهذا الحديث أعل البخاري بعدم سماع عبد الله بن معبد وتيرا قول أبي خجو بخاري حديث مسلم كان بخاري تقيجا من أبي قتادة عندك إنجيجي. ولهذا أعرض في سيد تنافو بخاري غرغل الحديث خنرا سيد ساقيت أن هذا الحديث ولم يورد شيء يدل وتمهم في النه يدل على فضل صوم يوم عرفة رت بخاري في النجي. وروى تم حديثين في عدم صيامه ما حديث لما في دجي قيا عرفة صومنو أبو رت جي قيا عرفة صومنو أبو أجون عرفة الناس صوم يوم عرفة بعرفة نا رسول الله صوم يوم عرفة بعرفة خجو. استدل الفقهاء بهذا الحديث عن فضل صيام يوم الاثنين يتم في من كل أسبوع لأن هذا يوم عظيم. قيان قرتي سنينا قيا قدر ولد قتيم من تنفيه النبي وبعث قتيم إلى الناس بشيرا ونذيرا وأنزل الله في القرآن قتيم وهذه نعم عظيمة خص الله بها هذا اليوم جبه. كما استدلوا قتيم على فضل صيام يوم الخميس بريسو صومنا خميس الله درجة النقب بحديث أسامة بن زيد قتيم قلت يوم الاثنين قتيم يوم الخميس قال ذلك يومان تعرض فيهما الأعمال يا أماس قيا إسنيناتي في قيان خميس أماس وأنا الدا إسنين خبت أماس وأنا الدا قبايا قيا خميساتي وجين guyyaa dalagaan namaa samii baafamtu isa keessa dalagaa torbaanitti qaal lama giz lama samiitti baatu guyyaa isniinaatii fi guyyaa khamisaatii jemmaas torbaanirraa guyyaa lamaan kana dalagaan ol baatii jedhe alaa rabbil aalamiina wa uhibbu je rasuuliniin jaaladhaa an yucrada amalii wa ana saa'imun dalagaan tiyya ol naa horuun fedhaa haalaan soomana qabuun guyyaa isniinaa akkasumatti guyyaa khamisaa ammaas kanaa jedhe yataallaqu watee biraa بعض المبتدعة أو دبي في دقة أبا ولا دبي في دقة تامني دبي قد صوفيا في دقة راكم أكيد يتعلق بعض المبتدعة جري ورا بدعة نرى الرأن من الصوفية صوفيات الراجل وأشباه فكاتوت إساني زنادقان بهذا الحديث حديث قيا سنين يوم ولد فيه يوم ولدت فيه على مشروعية الاحتفال والجهي قد قالوا بمولد النبي صلى الله عليه وسلم مولود يعني يوم مولود النبي يعني لأنه شرع فيه الصيام لاكنه متركات النجي ومولود إنه احتفال قونو قيا وننقبو صومنا قبا جنان ولا ريب أن هذا الاستدلال عن الثواب بمعزل جكم مولود جاني والجهي قيا سنكيس قدون وان حق الرافقوتي ولا تمسك جي للمبتدعة والربدعة وان حديث خنا قبطون انتاتوف جي بهذا الحديث لأمور جي أن الرسول لم يحتفل رسوله أيانا قوني والجهي أيانا جي والجهي قوني بيوم مولوده في حياته جي حياة زاخيزت أبو قيان كن قيان الله تخياتي لكو في داري في داوهي قال جي والجهي شبسار أهنقوني هنقوني خنجي ولم يحتفل به أصحابه من بعدهم ماس وريق قد رسول جالته بلسو ما جالسين الرسول جالنا لا أبا بكر الرسول فينا عمر الرجالنا يا جرى جباسا جرسون هنقوني صحابون ولا التابعون تابعي صحاباني تابعون مولودا قوني ولو كان مشروعا ودو مولوني خراق رماته لسبقونا إليه جرى قد سنتو سنتو جاللا رسولا جي سلا سنفا سلا قدا مي ابا بكري مولود جي لوكو تكني كله بدنا لينغون شو لينغون كم ولا احاول لينغون احاول قرصو ها حقنا فانهم اكثر الامه كتي محبه لنبيهم جي كم جرى كا رسول جالتو واكثرها تعظيما نما كا رسول قدسو به افيكونون. Dayya'u haazal amra isaantu amrii gartee haqa rasuulaa balleesse jennaa duuba. Watarakuu maa huwa faadilu wa maxluubun gartee waan barbaachisaa tokko jarri sun tasaahula ta'ee talisoomee dhiisan jechuun ni taati. Aw adam musaara'ati gartee min alkhayriya. Khayritti ariifatuu dhabuudhaaf khayriin guddaan sun jalaanii haftii sila. Kallaa jeekam kallaa. Kallaa jeekam. Yoo qabeenyaa akkasii. Laa jennaan jechuudha. Lammaffaa anna al-ibaadata tawqiifiyyaa jemmaas. Ibaadaan ajjannaa qabdi. Ibaadaan adillaa ragaan deemti. Ragaan malatti ibaadaa oofuun hin taatu jedhe. Washaari'u ayyana al-ibaadata al-mashruu'iyya. Shaari'aan ibaadaa karaa nu godhe rasuulli ibaadaa hanga taate nu hime. Egaa soomana guyyaa isiin haa taate rasuulli soomana karaa godhe. Fayaktasiru wattee alal waarid namni gabaabbatu qabaa waarida waa rasuula irraa dhufe irra gabaabbatu qabaa walaa yata'addaa ilaa ghayrihi jedhe. Anna illata soomi leysat munhasiraa bikoonihi yawmal mawluud. Illaan ammaa soomanuudhaa guyyaa isniinaa kana. Guyyaan isniinaa illaan soomana isaa dhaloota qofaafii miti jemmaas. Guyyaa isniinaa wanni soomannuuf dhaloota rasuulaa ta'uu qofaa miti jedhe. Bal rasuulu zakara illatan ukhraa wahiya inzaalul wahyi wahii irra bu'e ammaas. Wanni soomannuuf guyyaan sun guyyaa wahiin keessa buuteedha. Guyyaa dhalootaa qofa hin jennu bar. Guyyaa dhalootaa taakka isininni kun isininni maal ta'e? Guyyaa dhalootaa ta'e taakka. Guyyaa wahiin keessa buutee lama illaan saaniyaa wahiya ardul amaali alallahi dalagaa ammas keessa samii baha meeqa amma illaa meeqa? Illaa sadi qaba. Isaan illaa kijibaa fidanii mooluda jedhanii foon nyaatan. Dubbiin akkatti harkaa baate walaa rayba annal ihtifaala bil mawluudi. Akka toobatuu gaarii sirriitti ergan. Shubbistanii gaafa duraa isin. Ani shubbisaa ta'e hin shubbisu. Hedduun beektu? Qalee tibii nyaadhaa. Ani nyaachifti. Inumaa abbaan jabaan si yoo. Ana biyya hundaa nama takka. Egaa amantaan tun numa gaarii immoo. Amantaan tun gaarii bara waa hunda rabbiin namaaf dhiisaami. Yaameetiin laga bar halkan gaafa. Nyaachiftee qawwee Yaa walii yaamee lafa guutuu. takkaan dhukii dhuk goota. Shubbisaa jeetiniin moo moolonni kiyyarra tola jiraatiniin dhaqa jeetiin ala deddeemaa bara. Yoo namni narra tolche yoo jiraate. Innaa miidheessuu qawwee dhoytee bate. Awwaratti maal. Egaa walaa rayba jee akki jee. Wanti kasee hin jirtu is. Miskiina akka amma kan dhiif kunoo. Amma kan dhiif kunoo amma jiruu kaaleetoo. Egaa walaa rayba jee. Dhagaye shakkiin hin jirtuu jee. Dhagaye irraa finna huba irraa finna. Dhagaye mooluta kana dubbii moolutaa kana huba irraa finna akeekkadhu. Walaaree dhagaye haatimma. Dhagaye gaa walaaree baje annal ihtifaala bil mawluudi je minal bida'il muhdasaa fi diini bidaa dur hin jirree diin keessa fidan ta'uunsaa shakkii qabu je. Laa shakka walaa shukuuka. ومن التشبه بأعداء الله dhage gammas dhage kame way dhage ha waa bar way si keessa ta'e si keessa buusuudhaaf dhage ومن التشبه dhage ma dubbii dalagaa dhage ati fudhu haa dalagaa ma dubbii ومن التشبه بأعداء الله من اليهود والنصارى يهودا نصارى فكاتو كيس جرايا. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ati kanumatti innaa lillaahi jimee takkitti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Amma kan isaan of jalaa kunoo. Dhagaye. Yahudaa fi Yahudaa oguu namaan jedha ganda keenya bara Yahudaa oguu jedha kam. Ban nama haalaan badaa Yahudaa jedhanii hin eeru. Yahudaa nasaara fakkaatuu keessa jira. Wahaadaa bisarfi nazari amma yaqa'u fi haadha al-ihtifaali min al-munkaraati al-aziimaa jedhe. Mawluda keessa mas munkara nadhoo fi dhiira waliin dhaqanicha keessa waan dalagan. والغلو بالرسالة الذي يصل إلى حد الشرك بالله إنما هو مولود خيسا ونوفا هو هو جانسن tawassula rasuulaan seenuu fi shirkiyyaata keessa jira. Burda hogguu kabirri isin oofu san ka. Yeroo utaaltan sani egaa yeroo akkasitti utaaltan san hogguu san bara asii uut kana hunda laal akka qoraanii kanatti hogguu shidan kan qilleensa gubataa kanaa jiraa namni hogguu utaaluu kana quba qaba. Qilleensa gubataa kana. Wanni gaggabanii. Isa gaggabamuun daame qilleensa gubataa kanaa jecha bara uut kana irra nagaa libaanata irra nagaa wani jedhaniif. Wanni gaggabanii. Gaggaba qofaa miti eer. Ana labbeetumaan xaabiyaa ta'an yookaan guyyaa namoota godhu. Jarri xaabiyaa hundaa dhufa. Laal hojaa warra oweeti. Horii inni dhufa daddarumti qawwee haree. Namni akka qawwee dhangarraan ta'e nama hundaa jirjeen ballee. Egaa keessuun akkaan jabaadhaa. Haala dhaabbadhee. وعن ابي ايوب الانصاري رضي Dhagee wayin sii fida ammaasi. Mooya mawluudaa irratti. Allah warra duraa. Dhagee wayin siitti fida ammaasi. وذكر بعض العلم أن أول من أحدث الاحتفال بالمولود الشيعة الشيعة الفاطميون الشيعة فاغري فاطميون مولود درو خرا غدي غري فاطمة ور فاطمة جي فاطمة غبراون غري فاطمة في المئة الرابعة جارة دبا أفر الراس قرته سنكيس ثم تبعهم بعض من ينتسبون إلى السنة في هذه البدعة جهلا وتقليدا والله المستعان. غري فاطميوتا إراق كيستي مقالا موصل كيستي أغلى جدرة سنبودا مصري كيسا بلتي درة يسرها أغلى مقالا موصل في مدينة موصل في العراق أتشرى غري فاطميوتا حركة شيعة راجسنو شيعة درة أغلى سنبودا مصري كيستي ملك المظفر ganaa gartee gaammaan tana ummata wali qabee ummanni nasaaraatu Iisaa akkatti gabbaraa jira rasuula yoo jaalattan gumaafadhaa horii fidaa jee wali dhoose. Ganaa nasaaraa fi kuun hundi wal keessa. الله عنه Ayye. رسول الله Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ayye. قال Jee duuba صام رمضان namni ramadaana soomane ثم أتبعه ستا من شوال eeganaa jala oofee gartee guyyaa jaha shawwaal irraa jeeni. كصيام الدهر Tahe duuba akka nama gartee amata guutuu soomanee tahe ayyaamu tashriik keessaa dhiifteetii jecha. رواه مسلم. Muslimtu gartee gaammaan tana hadiisa kana odeesse jeenii jechaadha jebo. Akka nama amata guutuu soomanee amata guutuu soomanuun ni jira. Ni jira warra jee jira yoo ayyaamu tashriik keessaa dhiise jenna jedhanii kam. Garuu immoo soomana daharii soomanuu dhiisuu irra bareedaadha. Abuu Xalhaan faan gartee gaa warra soomanuu irraa jeeber. Saabota keessa. Guyyaa hanga san keessaa dhiise. Garuu immoo yoo guyyaa halaafattu taate haqa warraa yoo laaffifte haqa ilmaanii misooma haqa keessummaa yoo sarka laafu taate diliidha tahaa jedha. Fi amaanillah. Maa jette? Lakki waajiba soomanuutu irraa durfama jedha waajiba. Aboo abbaan awwalee dabaala dhawaafi ture aboo.